بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbiidhaa maqaa rabbiitii rabbii rahmata qabu. يا أيها النبي yaa ergamaa kiyya Muhammad sii fi ummanni kee إذا طلقتم النساء yoo beera hiikuu feetan beera itti ida'amtanii jirtan فطلقوهن لعدتهن waytii isiin iddaa isiidhaa lakkaawwatuu jalqabuu dandeessu hiikaa sun waytii dhiinni aada'aa irraa cite odoo ittin ida'amne yookaa wajji hin rafne hiiku akka hadiisatti odeeffame وأحصوا العدة iddaa lakkaayaa waytii hiikkan argamte hubadhaa akka achirraa taakka jettan warri lakkaayutti ajajame jaarsaa jaarti akka yoo deeffatuu fedhan takkaa deeffatuu fedhe odoo iddaan hin dhumne itti deebitan takkaa deeffattan. واتقوا الله ربكم rabbii keessan sodaadhaa waan inni itti ajajee fi waan inni irraa dhoowwe keessatti. لا تخرجوهن من بيوتهن beera hiiktan mana keessan kan keessatti hiitan keessa hin baasina ولا يخرجن isiinis mana itti hiikamte mana itti hiikamte keessa hin bayin hanga iddaan isii dhumtutti إلا أن يأتين بفاحشة مبينة yoo dilii mul'attuu dalayde malee sun zina'a gaafas isii qixaaxu'uuf ni baafamti. Takkaa faahishaa jechuun nama mana san taa'u kan akka warra jaarsaa arrabaa fi waan biran le'een dhibu kun waan Shaafi'iin je'e gaafas ni baafamti haala hammaatuu is'iitiif jecha. وتلك حدود الله wanni dubbanne wanni dubbannee dabarsine sun seera takkaa heera rabbiin kaaye takkaa wasana isaatii. ومن يتعد حدود الله duuba namni wasana inni kaayerraan tarkaanfate فقد ظلم نفسه dhugumaan lubbuu isaa galaafate akka qixaaxamtu godhee. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا waan rabbiin eega takkatti takkaa lamatti hiikee fidu ati hin beeytu wanni rabbiin eega isii hiikee fidu rabbiitu beekaa isii deeffatuu qalbii isaa keessa buusu eega isii jibbee hiikee isii jaalatee deeffatuu qalbii isaa keessatti darbu sun waan rabbiin qofti dandayu. فإذا بلغن أجلهن beerri hiikame yoo iddaan isi'ii dhumu'utti dhiyaatte فأمسكوهن beera sanitti deebi'aadhaa odoo iddaan hin dhumne qabadhaa afaanin itti deebitanuu dalaga'aan itti deebitanuu بمعروف karaa gaari'iin haala gaari'iin wajji jiraatu'uu fi qallabu'uu fi cinqii isi'ii ba'atu'uun kan isii hin miine deeffadhaa. أو فارقوهن بمعروف takkaa deeffatuu dhiisa'aa nagayaan adda bayaa odoo hin deeffanne iddaan isi'ii dhumu'uun. وأشهدوا ذوي عدل منكم hoggaa beera tokkotti hiitan deeffattan takkaa hoggaa adda baatan Nama lama dhiira ragaa godha. Ragaa hiiku'uu fi deeffatu irratti baasun sunna'a. Wa aqiimu shahaadata lillaah, rabbii ja'aati waan agartan ragaa bayaa. Nama isaa baatanii fi nama isarratti baatan hin laalina'a. Cinqii ragaa bayuun fidu rabbumaa je'aadha ba'adha. Dhaalikum yuucazu bihi, waan dubbanne saniin ni gorfama. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmi alaakhir, namni rabbii fi guyyaa qiyaama'atti kan amane ta'e. Ammoo namni rabbii fi guyyaa qiyaama'aa hin dhugoomsin, kan kaafameetan waanan dalagerraa gaafatamaa hin yaanne, shari'aa rabbii tanatti hin fayyadamu. ومن يتق الله, namni rabbi sodaatee wasana inni kaayirratti dhaabbatu, يجعل له مخرجا, karaa rakkoo addunyaa aakhiraa keessaa itti bayu isaaf godha. ويرزقه من حيث لا يحتسب, ammallee bakka wahin irraa argadhaa hin yaanne rizqii isaa hira, akkuma shimbirroo bakka isiin hin yaanne irraa razaqu. ومن يتوكل على الله فهو حسبه, namni rabbitti irkate rabbiin isaaf gaya. إن الله بالغ أمره, rabbiin dubbii isaa bakkaan gaya. Namni waan inni fedhe dalagu irraa isa dhoowwu hin jiru, kan maa waan kana akkana goote je'ee isa komatu hin jiru. قد جعل الله لكل شيء قدرا, rabbiin waa hundaaf hanga beekamaa, waytii beekamtuu godhee jira. Rakko'oo fi bal'olleen hanga itti dhumtu qabdi, kan rabbiin muree dabarse odoo wanni sun hin argamin. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم, dhalaa dhiini aada'aa irraa cite beera keessanirraa, amata 60 geessee takkaa eega 50 geessee dhiini irraa cituu hubatte, takka qurxiidhan akka irraa cite nuu himte. Maaliif dhiini isi'ii kan 50 gadii dhiiga aada'aati, kan 60 olii dhiiga aada'aatii miti. Waan 50 fi 60 jiddu'uu isii gaafanna. Duuba yoo dhiiga sani jette, dhiiga sani hoggaataan dhiiga aada'aatii miti, dhalaa dhiini irraa cite je'amti. إن ارتبتم, duuba yoo iddaa isi'ii keessatti shakkitan, hanganaa wallaaltan sababaa dhiini irraa citu'uutin, فعدتهن ثلاثة أشهر, iddaan isi'ii eegaa hiikamtee baatii 3 taa'u. واللائي لم يحضن, dhalaan hiikame kan takkaa dhiini itti hin dhufin joollummaa fa'aaf, iddaan isi'iitis baatii 3, yoo dhalaa jaarsi irraa du'e hin ta'in. Yoo taate iddaan isi'ii baatii 4 fi guyyaa 10. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن, beerri ulfaa yoo hiikame takkaa jaarsi irraa du'e, iddaan isi'ii ilmoo san dhalu'uun dhuma. Yoo amma hiikee ammuma dhalte, iddaan isi'ii dhume. Yoo isii amma ulfooyte hiike takkaa irraa du'e hanga dhaltuu iddaan isi'ii hin dhumu. Heera kana fiqhii keessa laala. Waman yattaqillaaha, nama rabbi sodaatee waan inni je'e dhagaye, yaj'al lahu min amrihi yusraa, rabbiin amrii isaa takkaa dubbii isaa tan addunyaa fi aakhiraa isaaf laaffisa. Inni rakkoo hin arguu, waa takka ittin jabaatu. Dhaalika heerri takkaayuu seerri iddaa dhalaa hiikamee sun amrullaahi, firdii rabbiiti, waan inni muree dabarse. Anzalahu ilaykum, kan isinii buusee isiniif addeesse, akka itti dalaydanii jaalala rabbii argattaniif. ومن يتق الله، rabbiin nama dubbii isaa dhagayee dalaga arra oolche, يكفر عنه سيئاته، dilii yookaa cubbuu isaa isaaf araarama, ويعظم له أجرا، sawaaba isaaf guddisa, jannata isaa kenna. أسكنوهن من حيث سكنتم، beera hiikame cinaa mana isin keessa jirtanii keessa galchaa, من وجدكم، hanga dandeeytii takkaa humna teessanitti. ولا تضاروهن، itti roorrisinaa, hin dararinaa, لتضيقوا عليهن، iddaa isi itti dheeressitanii rakkisu'uu jecha. Mana isiin keessa galtu itti rakkisu'uun irraa bay'utti isii dirqu'uu jecha if jibbisiiftanii yookaa qallaba itti xiqqeessitanii takkaa isii miidhun, hoggaa iddaan isii dhumu'uuf guyyaa lama faan hafe isii deeffatanii ammas hiiku, akka iddaa haarawa jalqabdu. Kun hundinuu waan rabbiin irraa dhoowwe. وإن كن أولات حمل، beerri hiikame yoo kan ulfa qabu ta'e, فأنفقوا عليهن، isii nafaqaa yookaa qallabaa, حتى يضعن حملهن، hanga waan gara'aa qabdu dhaltutti. Ammoo eega dhalte, فإن أرضعن لكم، yoo ilmoo dhalte san isiniif hoosifte, فآتوهن أجورهن، mu'uya isi'ii kenna'aaf, kiraa isi'ii kenna'aaf, waan ilmoo isinii guddiftuuf. وأتمروا بينكم بمعروف، waan joolle'ee tolu keessatti isinii fi beerri isinii hoosisu wal gorsaa, wal mariyadhaa, wal tayaa. Waan hoosiftuun beekamaa waliin muraa. وإن تعاسرتم، yoo wal tayuu diddanii takkaa dadhabdanii wal dhibdan, abbaan horii isiin barbaadde kennu'uuf didee, isiin san malee hoosisuu diddee, wal rakkisan, wal tayuun jabaate, فسترضع له أخرى، beera biraatitu isaaf hoosisa. Haati hoosisutti hin dirqamtu. Yoo beera biraa dhaban haati hoosisutti dirqamtii, abbaan mu'uya isi'ii kennuutti dirqama, akka Dhahaak je'etti. لينفق ذو سعة، namni horii guddaa qabu kan itti bal'o'oo beera hiikamee fi beera isaaf hoosisu haa nafaquu, haa qallabu, من سعته، waan qaburraa itti bal'isee. ومن قدر عليه رزقه namni rizqiin isaa itti rakkifamte hiyyeessi فلينفق مما آتاه الله waan rabbiin isaa kennerraa hanga humna isatti isaan haa qallabu if dhibu'uun mal'etti. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها rabbiin nam tokkollee waan isaaf kennetti malee waan biratti hin dirqu. Waan dureessa itti dirqutti hiyyeessa hin dirqu. Namuu hanga dandayutti ajaja rabbii dalagaa. سيجعل الله بعد عسر يسرا rabbiin eega rakkoodhatii bal'oo fida, eega jabaattee laafina fida, eega hiyyumma'aatii durummaa fida. Tanaaf jecha rabbirraa garaa muratuun dhoowwama. وكأي من قرية biyya hedduu heddu'uutu jira biyyoota ummata dabrerraa warra gandoota ummata dabree heddu'uutu jira tan akka biyya Luut, biyya Saalix, biyya Fir'auna, biyya Iram. عتت عن أمر ربها ورسله tan amrii rabbiiti fi amrii yookaa ajaja ergamoota isaa diddee jallattee jallina keessa wasanaa baate. فحاسبناها حسابا شديدا duuba warra biyya sanii waan isaan balleessanirraa gaafii jabduu isaan gaafannee guyyaa qiyaama'a azaaba itti murree. وعذبناها عذابا نكرا azaaba ibiddaa hama'aan isaan qixaan'e takkaayuu azabne. فذاقت وبال أمرها duuba qixaaxa kufrii isi'ii dhandhamtee. وكان عاقبة أمرها خسرا boodden isi'ii khasaaraa yookaa badii taate. أعد الله لهم عذابا شديدا rabbiin azaaba jabaa ummata biyyoota saniitiif qopheessee jira. فاتقوا الله يا أولي الألباب yaa warra aylii guutuu qabu rabbi sodaadhaa. الذين آمنوا isin yaa warra rabbitti amane. قد أنزل الله إليكم ذكرا rabbiin qur'aana isinii buusee jira. رسولا ergamaa isaa Muhammad isinii ergee jira. يتلو عليكم آيات الله مبينات kan aayata rabbii qur'aana bayaana yookaa adda babayaa isinirratti qara'u. ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات akka warra amanee waan gaarii dalage baasuf. من الظلمات إلى النور dukkana kufri irraa nuura yookaa ifaa iimaanatti baasuf jecha qur'aana buusee nabi Muhammad erge. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا namni rabbi dhugoomsee waan gaarii inni itti ajaje dalagee waan inni irraa dhoowwe irraa dhoowwame irraa fagaate. يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار jannata lagootin keessa yaatu isa seensisa. خالدين فيها أبدا kan zalaalamii jannata san keessa jiraatanii qanani'an. قد أحسن الله له رزقا rabbiin dhugumaan rizqii isaaf bal'ise sun rizqii jannataa kan addaan hin cinne. الله الذي خلق سبع سماوات rabbiin waaqni isa samii torban uume. ومن الأرض مثلهن kan dachii tan akka sami'itti torbaa uume. Torban akkuma sam'itti wal gubbaa jirtu. Yatanazzalu al-amru baynahun kan Jibriil samii torbanii fi dachii torban jidduu bu'ee bayu. Lita'lamuu anna Allaha calaa kulli shay'in qadiir. Wanni Rabbiin waan uume fi amrii isaa tan samii torbanii fi dachii torban jidduu buutee baatu isinii dubbateef akka Rabbiin waa hundarratti dandayaa beeytaniifi. وأن الله قد أحاط بكل شيء علما أكمل ربين بكم سئسات وهندا مرسي بيتنيفي كان ون توكو تكا ون تكا.